Namni zikrii tana je'ee guyyaa kana jecha isaa kadhumaa godhatee zikrii tana eega je'ee booda rafee, yoo hirriba san keessatti lubbuun isaa baatee fuula Rabbii deemellee jannata Rabbii seena, odoo dilii fadhe qabaatellee. Jecha kun jecha kiyya osoo hin taane jecha ergamaa Rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Mee viidiyoo tana hanqadhumaa nu waliin ture, mee zikrii tana waliin haa barru. Zikrii tanarra je'ee namni rafe dilii fadhe yoo qabaatellee jannata seenaa jee ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Viidiyoo tana hanqadhumaa daawwadhu, akkasuma immoo obboleeyyan keetiif share godhi, yaadachiisi. Addaallu ala alkhayri kafaa'ili, namni gartee khayrii takkarra nama tilmaame akka nama khayrii san hojjeteeti. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم ما بعد. بلنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Namni zikrii tana je'ee rafe, jecha isaa ka guyyaa kanaa kadhumaa godhee rafe, akka ergamaan Rabbii nu barsiisetti hadiisa sahiha fi muttafaqi alayhi, sahiha Bukaariitii fi sahiha Muslim keessatti dhufe, namni zikrii tana jechoota kana je'ee rafe akka ergamaan Rabbii nu barsiisetti namni kun jannata seena. Hogguma raftu san jechoota ergamaan Rabbii zikrii nu barsiisan tana jettee akka ergamaan Rabbii je'e rafta, odoo fadhe waan fadhe qabaatellee namni kun jannata seenaa jee ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Fil muttafaqi alayhi, hadiisa sahiha Bukaarii fi Muslim keessatti ergamaan Rabbii Baraa ibnu Caazim, sahabticha kabajamaa Baraa'in je'e: "إذا أخذت مضجعك yaa Baraa ibnu Caazim, hogganii fi bootaa ciisicha keetii deemte, hogganii fi firaasharra baate, فتوضأ وضوءك للصلاة, wudu'a kee ka salaataaf gartee salaachuuf udu'attu san udu'adhu" jeen. Udu'a guutuu immoo ka salaataaf hin deemne. Maaliif deemta? Ati rafuuf deemtaa jechuudha. إذا أخذت مضجعك, hogganii fi bakka ciisicha keetii deemte, bootaa rafiinsa keetii firaasharra hogga deemuu deemtu, فتوضأ وضوءك للصلاة, ka duraa wanni gootu udu'a kee ka salaataa guutuu san udu'adhu. ثم eeganaa اضطجع على شقك الأيمن, cinaacha kee ka mirgaarratti ciisii je'een. Ka duraa maal je'een? Udu'a guutuu udu'adhu, mirgarratti rafi jeen. Hogga mirgarratti rafi jiru ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam, mirgarra ciiftee ilaa subii gartee hirribaa haatu mirguma sanirra ture jechuu miti. Hogguma raftu san mirgarratti dura hirribni sitti haa dhufu. Waliigallee? Ka duraa udu'adhu je'een, eegana immoo karaa mirgaatiin ciisii. ثم قل, eeganaa ji'i: اللهم, zikriin tana kunu, اللهم ربي خيّ أسلمت نفسي، اللهم إني أسلمت نفسي إليك, yaa Rabbii khiyya, yaa gooftaa khiyya, yaa kana uume, ani lubbuu tiyya siif harka kenneetiin jira, lubbuu tiyya siif dhiiseetiin jira, lubbuu tiyya gama kee kenneetiin jira. ووجهت وجهي إليك, fuula kiyyallee gama keetiin fuulleeffadhee, fuula kiyyallee gama keetiin deebisee gama keetiin fuulleeffadhee, yaa Rabbii kiyya. وفوضت أمري إليك, amrii tiyya taligaa jiruu fi jireenyaa guutuu sirrattiin dhiifadhe, yaa Rabbii kiyya. وفوضت أمري إليك, amrii tiyya mara sirrattiin dhiifadhe. Namni amrii isaa Rabbi irra dhiifate immoo Rabbiitu isaaf gahaa waan ta'eef. وألجأت ظهري إليك, akkasuma immoo duyda kiyya, yaa Rabbii kiyya, sittiin irkifadhe, irkoo tiyya siin goradhe, yaa Rabbii kiyya. رغبة ورهبة, haalaan gartee rahmata kee kajeelaa ta'een, haalaan rahmata kee guyyaa qiyaamaa kajeelaa ta'een, ورهبة, ammallee qixaaxa kee ka ibiddaa san haalaan sodaataa ta'een. لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. رغبة ورهبة إليك, haalaan rahmata kee kajeeluun akkasuma immoo azaaba kee, qixaaxa kee sodaadhuun, yaa Rabbi. لا ملجأ ولا منجا, irkoon takka illee hin jirtu, bakki itti baqatanis namaaf hin taane sirraa, إلا إليك, yoonuma gama kee taate malee. Rabbi qofa yoo isa sodaatan itti dheeysan. Namni bar waan sodaatu irraa dheeysa malee itti hin dheeysu, obboleeyyan kee. Akkasumaa miti? Amma ati leenca agartee leencatti dheeysita? Irraa dheeysita malee. Wanni sodaatanii itti dheeysan Rabbii keenya qofa duba, obboleeyyan kee. لا ملجأ, irkoon takka hin taane, ولا منجا. Kanagee nama baasullee waa hin taane minka sirraa illaa ileeka yoo gamuma kee dheeysuu taate malee wanni nama najaa nama baasaa yaa Rabbii kiyya hin jiru sirraa. Aamantu bikitaabika alladhii anzalta, kitaaban ati buufte Qur'aana ergamaa Rabbi irratti nuu buufte, Furqaan, Injiil, Zabuur, Tawraat hunda isaattu yaa Rabbi kitaaban ati buuftetti amane. Wabinabiyyika alladhii arsalta, akkasuma immoo nabiyyii kee ka ati nutti ergitetti ani amaneetiin jira, ani iimaana irran jira. Laal mee zikrii tana, subhaanallah, durarraa na wajji laala obboleen kee. Tawxiida irra rafu jira namni kun. Maal jee ka dura? Allaahumma inni aslamtu nafsi ilayk, lubbuu tee yaa Rabbi siif kenneetiin jira, gama kee sirratti dhiiseetiin jira. Wawajjahtu wajhii ilayka, fuula kiyyallee gama keetiin fuulleffadhee jira yaa Rabbii kiyya. Wafawwadtu amrii ilayka, akkasuma immoo amrii tiyya mara sirrattiin irkifadhee jira yaa Rabbii kiyya. Wa alja'tu dhahrii ilayka, duuyda kiyya immoo sittiin irkisee jira, irkoon si goradhee jira yaa Rabbii kiyya. Raghbatan wa rahbatan ilayka, haalaan gartee rahmata kee kajeelaa ta'een, akkasuma immoo azaaba qixaaxa keessan sababa dilii tiyyaatiin kana qixaaxxu san haalaan sodaataa ta'een yaa Rabbii kiyya. Laalmee, raghbatan wa rahma, jaalalas sodas, akkana iimaanni ilma namaa akkana dhaabbataa jechuudha. Rabbii rahmata isaa ni kajeelcha, akkasuma immoo ibidda isaa ni sodaata. Haalaan rahmata kee kajeelaa ta'een, akkasuma immoo qixaaxa kee sodaataa ta'een yaa Rabbii kiyya. Laa malja'a walaa manjaa minka illaa ilayk, gartee irkoonis hin taane jala baqatanis waa hin taane sirraa yoonif gama kee baqachuu taate malee yaa Rabbii kiyya. Aamantu bikitaabika alladhii anzalta, amaneetiin jira kitaaba ati itti buufte, ani iimaana irran jira. Wabinabiyyika alladhii arsalta, akkasuma immoo nabi ati natti ergite yaa Rabbii kiyya ani jaaladhetti amaneetiin jira. Namni akkana jee, wajacalhunna jeen, laal, Baraa Ibnu Caazimiif dhaamaa jira ergamaan Rabbi. Wajacalhunna, godhi yaa Baraa, aakhira maa taquuluhunna, jecha guyyaa kanaa kadhumaa ka ati jettu godhi. Jecha kana hoggara fuu deemtu waa hunda fixattee, gartee waan gootu gootee, nama dubbistu dubbistee, wahuma feete gootee, hoggodhuma gartee garra fuu deemtu jecha kana kadhumaa san godhii jeen. Dura udu'a kee ka guutuu udu'adhu, eegasii immoo kan mirgarra rafii jeen. Mirgarra rafii, mirgarra rafuun achumaa mirgumarratti ka'uu miti. Hogga dura raftu san mirgarra raftee, san booda yoo gangalattee sumaa hin qabu jechuudha. Dura yeroo raftu san sadaffaa wanni gootu du'aa tana jetta: Allaahumma inni aslamtu nafsii ilayka, wawajjahtu wajhii ilayka, wafawwadtu amrii ilayka، وألجأت ظهري إليك رغبة ورهبة إليك، لا ملجأ ولا منجا إلا منك إلا إليك، آمنت بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت. Namni akkana je'ee jecha isaa kadhumaa godhe، فإن مت مت على الفطرة، yoo akkana jettee kan duutu taate yaa Baraa Ibnu Caazim, ati ni duuta. مت على الفطرة، fixra irratti duutaa. Fixraan islaamummaadha jechuudha. Ati islaamummaa irratti duutaa jechuudha. Islaamummaa guutuu irratti duutaa. Namni islaamummaa guutuu irratti du'e booddeen isaa jannata. Riwaayaa Bukhaarii keessatti maal jechuu jira? فإن yoo duute مت على الفطرة، fixraan islaamummaa jenne. Riwaayaa biraa ta Bukhaarii qofa keessatti dhufte، أصبت أجرا، ati akkana jettee yooniif kaduutu taate khayri qunnamtaa jeen. وإن أصبحت، yoonii fi gartee lubbuun sirraa bahuu baattee guyyaa san halkan san hin duune immoo, yoo nagayan kan kaatu taate، أصبحت بخير، ati khayri irratti ganamfattaa. Riwaaya biraa keessatti أصبحت أجر أصبت أجرا، ajrii qunnamtee jirta guyyaa kana keessa. Maaliif ni beeytani obboleeyyan kee? Namni hogganii fi rafuu duuti tuni du'a, hirriba jechuun du'a xiqqoodha. والله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى. رب هوغا lubbuu takka rafte maal jee Rabbiin? يتوفى الأنفس jeeni ba, lubbuu takka ni ajjeesa jee. Hirriba baaneeti beek Rabbiin Suuratu Zumar keessatti. Kanaafuu hirriba jechuun du'a xiqqoodha jaan, du'a xiqqoodha. Hogga rafu namni waa takka fi quba hin qabu, ruuhiitu Rabbii bira deema waan ta'eef. Tanaaf hogganii fi manaama keessatti manaama gaarii yoo agartu taate, waan Rabbiin qadara keessatti sii barreesse agarta. Lubbuun tee, ruuhiin tee waan sirraa baatee Rabbii bira deemtuuf jechuudha. Tanaaf tun du'a xiqqishuu waan taateef, namni tokko hogga jiru ganama lafaaniin ka'a hin beektu. Zikrii tana haffazitu, obboleessa kee. Zikrii tana haffazi, obboleettii ta'e, waan xiqqishaadha. Asirratti isiniif hin barreessuu nin takkaa'u, koomantii jalan isin kaa inshaallah, koomantii jalaa laala, obboleeyyan kee, haffazaa. Waan akkana waan xixiqqishoo tana jettee raftee yoo duute jannata seente. Yoo haate immoo ati khayrirra haate lafa. Meeqa namni sharri irratti rafaa koo, obboleeyyan kee? Meeqa kan qucaacamee lafaa koo? Ati khayrirra haatee, ati ajrii haala qunnamteen kaate duba. Rabbi nu hundaa'uu haatimaa teenya nu haa tolchu, booddee teenya warra tolteef Rabbi nu haa godhu. Dhaamsa kana dhageeffadhaa, ittis fayyadama, obboleeyyan keessaniif share godhaa. Namni gartee khayrii wal qunnamsiise, namni khayrii wal tilmaame akka nama khayrii san hojjateeti. Obboleeyyan kee isinis share godha, obboleeyyan keessan biraan gaha, zikrii tana fayyadamaa. هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد. Yoon qunname haqa qunname Rabbi khayyarraahi, yoon dogongore lubbuutiyarraahi. Hanqa viidiyoo biraatii walitti deebinu nagaa naa tura. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.